Kabajamtoota hordoftoota Hinaantu, hordoftoota keenya jirra jirtu isiniin jenna. Har'a boo yoo qa'ee dhaabadan akkanatti hojjetu yoo ol deebi'an jechuudha. Saboona kana kunoo qabamuu didan abbaan miliyoon. Hadhammoo argitanii foon mursiisaa jira. Xireen gadi muraa. Xiree kana mee har'a guyyaa jalqabaatiif jechuudha hojjechaa jira. Muraan jetteeti. Mee guyyaa jalqabaatiif kana hojjechaa jira abbaan miliyoonii. Mee amma kaa goommana kana affeelee jechuudha. Mee mi'aa goommanni isaa inni waxee yookaan immoo foon kun jechuudha. Mi'aa'ee kanuma waliin laallu ta'a. Har'a isumatti hin gadhiise jechuudha. Mee asumarraan kun chaalenjiidha. Egaa kaawwan akkasii kana hojjetee hin beeku har'uma haaraa. Abbaa miliyoon akkam namatti tola. Xiree kana muru. Deebi'ee idaa salphaadha. Haa salphateeyyuu. Salphaadha. Hara gaannoo. Har'a ganaa nan mure gisee biraa takkatti deebi'e. Argitee? Argitee? Iddoo tokko tokkotti hin qanaxxasama garuu hin qanaxxafamas, haa ta'u garuu nu goommana akka baadiyyaa sanatti hojjetachuu barbaanne. Egaa nu ijoollee baadiyyaattis waan ta'eef akkuma baadiyyaatti jiraanna. Mee akkuma beekutti ka xiree kana foon kana xabbasee nuuf kenna jechuudha abbaan miliyoon, walumaan laalla. Dhumarra hundaafuu nan kenna, sin awwaama. Turtii gaarii. Inni amma dinnichatti naqachaa jira. Mee walumaan laalla jechuudha ka abbaan miliyoon waxii akkamiin nu waxi. Kinoo akkanatti itti naqaa jira jechuudha. Waxii ajaa'ibaati. Ajaa'ib fataa godhee la. Fataa goona, daddafi kaa Ganaa daddafi. Qaaraan ganaa jira. Waan baay'ee Daddafi gana. nu hanga nyaannuttu muddamne. Amma sin naqabsiisa. Shak jedhina. Shak hin jennu yalla. Ara dhiisee. Hojii maammadoo. Mamadee taa'u mamadee mamadee. Lachuutti naqi kakisuma tokko. Faaxee bichaatu hojjeta. Mamadee hin hojjetu. Hojjete hadha kunoo maammadee. Leenko. Maal eeguu edda? Daddabi warra asi. Maal abboo kun? Sin barsiisa moo waan maatii hojiirra jirta? Barnoota irra jirta moo hojiirra jirta? Leenjirra jira abbaan miliyoon, laala. Ara nan beeka turaanu. Ara dhiise malee. Dhugaa. Gaafa lammataa akkamittan hojjedha? Antee bakka kun harka wajjin na nyaadhaa jechuun oolu. Maaltu argite? Ganaadha. Akkanumattuu hin beeksisa. Amma kun nyaatatti dhiyaate. Akkana ginoo waxiin abbaa miliyoon kana fakkaataa. Kottaa nyaannu kuba shiroo kiyya. Shiroo kiyyarra goommana kee wayya. Kamtu irra caalamee laala kiyya akkatti. Abeet abeet astaayitiin. Kana fakkaataa, kottaa haa nyaannu isiniin jedha abbaan miliyoon. Kottaa nyaannu dhiino. Eeshii kabajamtoota hordoftoota keenyaa, kunoo guyyaa har'aa kana kunoo haati miliyoon hojii wayii na qabsiiftee akkuma duratti ilaaltan kana jechuudha. Nyaanni kootis kunoo waxiin waxee qophaa'eera. Kottaa nyaannu akkana jira jechuu barbaade kunoo Lama jirtu. Maatii lama oduun qabu, kunoo har'a hojiin kiyya kana ta'ee Maatii lama. Jechuu barbaade tanani. Kottaa nyaannu. Mee qammasi mee. Mee nyaadha, nyaadha kan mee nyaadha. Ati qammasi. Nyaadha. Qammasii maali aree? Waxii Qammasii waxii noo. Waxii gidee waxanii qammasa qammasanii waxu. Qammasteere. Eeka soogiddas daaree waan dashu. Qammasi mastu. Yaa waxii. Atis qammastee laalta akka mi'aawa. Yaa waxii. Abbaan immoo of jejen ta'u kaasin naa laala. Ee, waan ofii hojjettee. Namni waan hojjetu tokko namatu nama beeka malee abbaan. Miluu akkami? Waxiin kiyya akkami? Hin mi'aaye. Dhugaa mi'aa rabbi. Waaqayyo harka keessa nu fayyaa kennu. Atoo? Mi'aawu. Yaa ishee mi'aawti. Gurmaan mi'a. Namni lama ishii naa jedhee mi'aawti. Foon abbaa miliyoon. Nun nyaanna. Akkasitti hin tolu. Nan nyaadha haa giddumaan. Mi'aayeef nyaatu re. Maa giddiidhaan giddiidhaan hin nyaatan. Giddumaan hin nyaadha. Kottaa nyaannu uummata jaalalaa isiniin jenna. Kana fakkaataa astaayitii. Mee astaayitii itti kennaa dhugaa dubbachuuf taanan. Argaa ishii bichaan harka Maammadeen tuffate. Itoophiyaa hojii hojjechuu hin beeku hojii mana keessaa. Akkasii. Keneessatti Maammadeen Arabaa garuu kan waan hundaa hojjetu isa. Madaamatti rafteetuma kaatee nyaachuu bichaa. Kan manatti yaadu isa. Keenya garuu hin jiru wanna Nyaachuu akkasii. bichaa rafee. Harka dhiqatee biddeenees waxiinees mi'oo jechuu bichaadha. Hin jedhamu kun kana Kana sana jira. fakkaata mee mastuu maal jetta sirratti? Nagaa gaafatta. Ani garuu waan jedhu jedhe kaa. Waxiin hin mi'aa waan ati jetteef hin fileen beeku. Galatoomaa isiniin jechuun Illee barbaada. yaadin jedhe Rakkoon qabu ulfaadha. Mee ati maal jette? Yaadatte? Suma aarsufan jedhe. Dhaqoo kaanii nan dhiisaan hin deeman. Si aarsufan jedhe malee waxii kee hin mi'aa. Baay'ee gaariidha. Kana fakkaataa kottaa. Nullee garuu qixxeedha sin jalaa geenye kottaa walumaan nyaannaan mallee homaan ta'u. Warra nagaa waanuma xiqqoo